irreecharratti namoota arguun barbaadu Finfinnee keessatti jiru. Har'a Finfinnee warra hin jirre warra Finfinnee dhaqee isaanii wajjini horaa Finfinneetti kabajuu barbaadu jiru. Inni akka ta'uuf amman akka nama tokkotti nan hojjedha. Kadhannaas nan kadhadhaa namas waaqas kadhadhee amman danda'u dubbadhee hojjedhee kana saba keenyaaf waliin dhaabbannee jiru rakkisaadha dubbichi wal fuuldura dhaabbannee dhiisaati. So waliin dhaabbachuutu nurraa waliin furuu ni dandeenya. Ilaafii qabna waggaa 1000 kan itti jiraanne aadaaf safuu qabna. Akka ummata aadaaf safuu hin qabne tokkummaa hin qabne abbaa tokko hin qabne aadaa tokko gadaa tokko hin qabne hin taanu. Oromoon ka'eera jedhu namni baay'een ka'eeraas geerachi geeraadha. Oromoon kan this is the tip of the iceberg. Kuni aadaa mashee beekamtuutu ol ka'aa jira. Afaanuma keenya dubbachaa raga. Sabni bal'aan kun ganaadha hin kaane. Gaafa wal bira dhaabbatu ka'a. Ka'uun keenya ganaa dhufaara. Waggaa 20-50 kana keessatti Waaqayyo jedheennaan garraamummaa saba kana argee walitti nu fayyisee ennaan gaafas argama Oromoon ka'uunsa. Oromoon gaafa ka'u immoo namarratti hin ka'u namaaf ka'a sabaaf ka'a nama dhiisaati deeggalayyuu hin fayyisaa lafaafiyyuu hin ta'a. Kanaaf bakka nu dhaabbanne hundum maappii baasaati ilaala. Dhugaan isin jedha it's green bakka nu itti ejjennee jirru akka sabaatti Keeniyaattis Taanzaaniyaa as biyya kana keessattis ilaala. Oromoon bakka gogaa bakka deeme hundumaa dagaagsa bakka dhaqee hundumaa fayyisa. So kana qabna waan ta'eef akka saba bal'aa akka saba guddaa tokkotti walitti akka fayyinu irreechi kuni irreecha waaqimmoo nu gidduutti wanta hidhame baqaqiinsa jiru hundumaa kan itti fayyisu nuuf haa godhu. Raajii keenya ulfaadhu jabaadhu isin hundumtuu fayyaataa raachee maqaa keessan waamuu hin danda'u egaa maskii raachee hundumtuu keessan kan dubbattan kan godas jirtan fayyaataa. I'm really excited akkasitti walitti dhufnee kabajuu keenya har'a ዛሬ ተሰብስበን የምናከብርበት ቀን ነው። ገና ነው በዓሉ ቅዳሜ ነው ዋናው መሬት ላይ የሚካሄደው። ቀድመን እኛ እዚህ ቲክታኩ ላይ ሰብሰብ ብለን እንደዚህ እናከብራለን ብለን ነው። ቅዳሜ ደግሞ እንደምትመለከቱ አርብ ኮንሰርት አለ። ይሄን ሳልናገር ባልፍ ብሎክ አድርገው ነው የሚያስወርዱኝ። አርብ ኮንሰርት አለ ደመቅ ያለ መሬት የሚያንቀጠቅጥ ኮንሰርት አለ። ዶክተር ናውም መስኪም ራቼም አሉበት ብዬ አምናለሁ። ብዙ ሰዎች አሉ ማስታወቂያዎቹ ተሰርተዋል። ቅዳሜ ደግሞ እንግዲህ ባህር የሆነ ህዝብ ወጥቶ አብሮ ኢሬቻን ያከብራል። የዛን ቀን እንግዲህ ላይቭ አንዳንዶች ቤት እንደሚኖር እናውቃለን። እንደዚሁ ደመቅ ብለን እንገባለን የተለያየ ቦታ። አንድ ቦታ ግን ዛሬ ሰብሰብ ብለን ቀድመን አብረን እንዳለን እኔ ሌሎች ሰዎችም ብዙ ሰዎች መጥተው እንደዚህ ሮቴት ያደርጋሉ ብዬ አስባለሁ በሚቀጥለው 20 ደቂቃ ውስጥ። እዚህ ያለነው ሰዎች ዲፈረንሳችን ሃይማኖታችን መልካችን እኔና ራጅ ብቻ ነን ትንሽ የምንመሳሰለው በመላጣችን እንጂ ሌላው እንዳለ ሁሉ ነገራችን የሚለያይ ነገር አለ። አንድ የሚያደርገን የኦሮሞ ህዝብ አካል መሆናችን ኦሮሞ መሆናችን ነው። ይሄ ለሌላውም ትምህርት እንዲሆን ከኛ ታላላቅም ከታናሽ ይማራል። መሪዎች የሆኑ ባለስልጣኖች የሆኑ ታጋዮች የሆኑ ትልልቅ ሰዎች ከኛ የሚበልጡ ከኛ የበለጠ ኢንፍሉዌንስ ያላቸው ሰዎች ከኛ አይተው ከታናናሾቻቸው ይማሩና እነሱም እንደዚህ ዲፈረንሶቻቸውን ለህዝባቸው ብለው የሚተውበት ዘመን ይሁንልን። በጣም አመሰግናችኋለሁ። ፈያታ ወልፋዳ መስኪኔ